Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Haalleluuyaa. Waaqayyoon mana isaa keessatti galateeffadhaa. Sagalee fiinootiin galateeffadhaa. Baganaa maseenqoo fi kabaroon galateeffadhaa. Faaruu Daawit, Faaruu 150, lakkoobsa 1 hanga 6. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Suraafel kirubeelli jajatu, sodaaf hollannaan fuula isaa dhaabbatu. Uumamni hundumtuun galateeffannaa, kan isa fakkaatu eessatti arganna? Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabarooni, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Maqaa isaan cuuphamne, mucummaa arganne, dhiigalmaan bitamne, isaan fayyine. Sillaasee uumatti nut kan amannu, barumsa ormaatiin nutu raafamnu. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabarooni, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Haleluyaa jenna Sillaasee fi nuumeera akka waaqessinuufi, meeshaa faaruu keenya shaakuraani, yeedaloo ergamoota kan yaaredine. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabarooni, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Afaan keenya ililleedhaan guutame, tasumaallee yoofnu isaatti amanne. Yoomiyyuu taanaan isa abdiin keenya, maqaa isaatiin moonaa diina keenya. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabarooni, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabarooni, Sillaasee faarfannaa bara baraani.